Isaan silaa Qur'aana malee je'an san, ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا جاء. Aayatuma Qur'aana akkanatti ichee irraa bahuu hin dande'an. Hogguunii fi haasawayyoonni fi ilaaltan irra guddaa ni cufanna, viidiyoo cufaniiti sheek Googiliimii Google search godhan. Inumaatu ChatGPT ilaalaa, AI keessa ilaalaa, hiikkaa siichi ilaalaa jenna. Nuti osoo fi Google gurratti hin dhagahin ilmii Rabbii baranne. Ulamaan teenya Google irraa miti ka ilmii baratan. Google ilmii fuudhanii keessa kaaya malee isarraa hin baranne. Akkana banee aayata tokko hin jiru. Yoo gaa eegaan ani akkana ji'e booda akkas ji'ee bar janii dhufanii tokko haffazanii akkasit dhufan malee qaceeleefii miti jechuudha. Aayata tokko waliin qaceelfachuu dandeenyiitii miti. Qur'aanni isaan itti amanne jaan san akkini jedhu, namni qaalii rasuulaa dide, namni qaalii Rabbii didee rasuulaa didee, ويتبع غير سبيل المؤمنين, karaa mu'mintootaa malee karaa biraa deeme jedha. Isaan deebi'anii ulamaan beeynu jedhan. Warra salafaa, warra nu dura dabren beeynu jedhan. Qur'aana san akkamiin fassara? Namni karaa mu'minaa malee karaa biraa deeme ja'a. Karaa Rabbii himeeti, karaa Nabii sallallahu alaihi wasallam himee, ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى je'eeti، ويتبع غير سبيل المؤمنين ja. Qur'aana isaan itti amannee je'an saniitiitu kana ja'a. Afaaniin itti amanne je'an jara keenya. Qabxiiniin himuu barbaade, Qur'aana irraa mee hadiisa irraa duroomna yoo nifi je'an, Qur'aanaan hadiisa irraa duroomna yoo je'an, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما جي. Mee nabii irra salawaata buusaa jee, akkam jennee salawaata buufna je'adhaan mee? Eegaa isaan hadiisatti namananii? Salawaata sallallahu alaihi wasallam jennu kana, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد jennu kana, Qur'aana nabii irra salawaata buusa. Rabbiin Qur'aana wanni buufneef je, لتبين للناس, akka ati namaaf ibsituufi, ما نزل إليهم, Qur'aana kana akka isaanii ibsituufi je. Qur'aana kana ibsasa, hiika isaa kara nabii keenyaa hirkise nabii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hoggaanii fi Qur'aana keessatti nabii irra salawaata buusaa je, akkitti buuftan je'eeti hadiisni اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ja'a. وأقيموا الصلاة, salaata salaataa jee Qur'aanni usa. Laakiin ammoo zuuriin rakaa afurii, asriin rakaa afurii, magriibni rakaa sadihii, ishaa'iin rakaa afurii, subiin rakaa lama, dhaabbata keessa kana qaraanii, jilba qabannaa keessa kana qaraanii, attahiyyaata keessa kana qaraanii, salaatuma Rabbiin salaata dhaabaa jeesan hadiisaatu ibsa. Dhaggeeffadhaa. Qixa sirriidhaatitti. Gama biraatiin deebi, zakkaa kannadhaa huma jee Rabbiin. Zakaa san duuba loonirraa hammana akka namaa, gaalarraa hammana akka namaa, re'ee fi hoolaarraa hammana akka namaa, maallaqarraa hammana akka namaa, midhaanirraa hangana akka. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Namni danda'e karaa hajjiidhaa deemee hajjii haa godhuu je. Wulii hadiisaatu لبيك اللهم لبيك jedhanii hajjii hidhatanii, hajjiin guyyaa hammana, umraan kana, وأتموا الحج والعمرة لله, hajjii fi umraa Rabbiif jechaa guutaa uma jee Quraanni. Hiikkaa isaa hoo, وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم jeen Rabbiin. Yaa Muhammad, Quraana wanni sirra buufneef ummataaf ibsii jechuudhaaf buufne jee, isaatiitu hadiisaan ibse. Kana caalaa waan hin deemuuf hin miti. Kara gabaabaadhaan namni Quraana malee jiru kun bar waan ajaa'iba sitti homee isin himu. Quraanuma sunuu beekaa dura. Bar odoo quraanuma beekee Ramadaana kana akkatti quraana qaqqaraan ni beektan, ammuma quraana akka inni godhu ni beekta. Afaaniin dirree beekti ChatGPT keessaanii kaasaa laalladhe siin jaa inni nu. Haya, qur'aanuma inni ittiin amana jedhu sunuu isa sunuu beekaa dura. Odoo beekee hoo qur'aanni qobxiin hadiisa irraa gahe jechuun hiikkaansa laa ilaaha illallah malee Muhammadun Rasuulullah hin barbaadu jechuudha jira namni kun jechuudha. Qabxii hanganarra dheereessuun barbaadu kanaas fabil mithaal yattadihul maqaal wa yazuulul ishkaal jan, fakkiidhaan dubbiin namaa galtiidhaafin fakkeenya tokko tokko isinii kaasuudha jira jechuudha. Qabxiin itti aantu qabxiin jabduun tana. Warra kana, warroota sanada isaanii bakka irraa fidan himne, bakki isaan irraa fidan san bahara irraa lilmeedhaan akkana waraaban malee, bakki fitinaan isaan irraa guurratan san ummataa himuun ummata saniifuu share godhuudha. Akka isaan sani beeke, isaan tokko yoo beekan kaanis akka dhaqanii bakka fitinaa san dhaqanii guurratan godhuudha taati. Isaan gargaaree munkara isaanii wajjin akka jettan, sheekni isaanii shayxaanni isaan duuba jiru san farshoo maaltu haraami je'ee yoonii fi innamal khamru wal meeysiru je'ee wali qabee, yoonii fi isaan lachuu waliin ta'an malee kophatti farshoo maaltu haraam godhe je'eeti, ka isaan duuba jiru maddii isaan irraa guurratan san dhiyoo tan ajandaa sanit jira. Ni ilaalan. Amma ajandaa muuziqaa kana baatii 6 dura ol qabeeti isin jecha kanaafuu ootanii miti. Quraanni muuziqaan quraana keessatti haraam hin taane jechuun ootanii mi, bakki isaan irraa fidan san qaanfatanii dhiisan malee quraanni nuu muuziqaadha jaa waan biraa bira kutee. Ka isaan irraa fidan saniin baanaa beeki. Laalanii quraanni muuziqaadha jennee quraana arrabsitee nuun je'anii, dubbiin nu duraa baati jedhanii, quraana muuziqaan haraam jechuun quraana keessa hin dhufne jedhan jechuudha. Isinii galee amma torbi baatii 6 dura kan inni waa'ee muuziqaa tana achirratti oofaa jiru. Yaa'oo kana olaalanii jiranii eeggadhu gaa, dhufanii ammaas dalagaa nuu baasanii hi anumaa jechuudha jiru asiin ba'an. Amma yeroo ammaa wanni irra jiru, torbee kanaa fi torbee kana dura namichi san wanni irra jiru waa'ee farshoo irra jira. Waa'ee biraa immoo isinummaan dhage'a malee isiniin himu. Sanada isiidhaa barre amma gaafiin sadaffaadhaa, qabxiin sadaffaadhaa irraa hin baha. Qabxiin sadaffaadhaa eega sananni kun bakka irraa deeme hambaa Abuu Jahal, hambaa Abuu Lahab tahuu, warra duraanuu Qureeshiidhaa kan Islaamummaa dura dhaabbatee hanga habaleedhaan sahabootatti bobbahanii Makka keessatti daawaa dhoorkanii ilaa Madiinaa jala dhaqanii boodarra fatiin Makkaa dhuftee qabde san hambaa ummata sanii akka tahe eegaan isinii hime booda taakkanaa ja'a. Lammaffaa, Qur'aanaan hadiisa irraa hin duroomnu jechuu eegaan hime booda, qabxiin takka tannaa hubachuu qabdan laal. Akkini jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra akkanaa kanaa wajji falmuu irratti, warra akkanaa kana foolloo godhanii jala seenanii jala ta'anii dhaggeeffachuu irratti, hoggaanii fi warra diin keenya keessa sasseenu garte, fa'a'rid anhum ja, biraa deemii ja Rabbiin. Wahiif ja, shubahaan dhukkubaa jan, dhukkubni ni dabra, dhukkuba dabru jan, sitta asiira taati osoo dhaggeeffattuu jijjiirama waan biraa keessa si fiddee qalbii tantee qulqulluu kana hadiisaan jaalattu kana shakkii sit darba.